وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Namni waan kan irraanfatu hin jiru. Amantiin addunyaa hundi warri Rabbi waaqqatellee, warri Rabbitti amanellee, warri Islaamummaa keessa jirullee, amantii Islaamaatiin ala jirullee hundi isaa du'atti walii galee jira. Walaakin yaadachuun barbaanne malee namni dagate hin jiru. Garuu ati dagattullee isiin sin dagattu. Guyyaan qiyaamaa guyyaa dhufuun isaa shakkii hin qabne. Bakki nuti dhaquu deemnu qabriin awwalu manaazilil aakiraa, manneen aakiraa keessaa ka jalqaba qubatuu deemnu qabri akka ta'e hundi keenya ni beekna. Siinqii guddicha ka namni osoo hin qabatin yoo dhaqe ganda san keessatti salphinni isa eegalurraa tokko, kama qaala sayyidu sahaabaa Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, alqabru sunduuqul amal. Abi Bakri waan jedhe, qabriin sunduuqa yookiin saaxina hojiiti jedhe. Man dakhala alqabra bighayri al-amali as-saalih, namni hojii gaarii malee qabrii seene, kaman dakhala al-bahra bighayri safiina, nama markaba yookiin doonii malee galaana yaabbate jedhe. Wanti isa mudatu salphina bishaan isa fudhatudha. Namni hojii gaarii malee qabrii dhaqellee salphina ibidda jahannamtu isa qabata. Abul Faraj Ibn al-Jawzii rahimahullahu rahmatan waasi'a, 505 yookiin 510 kan dhalate, waan jedhe: haala tamra jirtu kun, akki tamma ta'aa jirtu, itti jiraataa jirtu kun, in kaana yasluhu lilmawti aw lilqabr fastamir alayhi. Hojiin amma irra jirtu, wanni ati dubbataa jirtu, hojjetaa jirtu, guyyarraa halkan irraa hojjettu kun du'aaf hin ta'a, qabriifillee ni deema, ni deemsisa, qabriifillee ni bareeda jettee yoo ka yaaddu taate, rakkoon qabu, ana akkana jiru yoo malakul mawtii dhufe, ana akkana jiru yoo qabrii seenillee rakkoon qabu, abdii qaba jettee yoo waan sanirra jiraatte, fastamir, itti fufi, karaa milkaa'inaa gubbaa jirtaadha atuun rabbaate. Wa in kaana ghayra dhalik, yoo ammoo hojiin ati itti jirtu kun osoo amma tasa qabriin dhufte, osoo tasa har'a duuti dhufte, osoo har'a malakul mawtii dhufee mana kee ol seene, salphina na mudata jettee ka ofitti beeytu taate, dafii of qaqqabii osoo salphina hin seenne jedhe. Wanti dubbii kana kaaseef, qabeenyi guddaan guyyaa qiyaamaatiif nu qopheessinu, siinqiin guddoon nuti qabriif qopheessinu qalbii teenya. Mee of gaafadhu. Gaafii dhugaa of gaafadhu, gaafii sobaatii miti. Dhuguma qalbiin tiyya jirti moo duute? Dhuguma qalbiin kiyya fayyaa qaba moo dhukkuba qaba, dhukkubsatee jira jedhi of gaafadhu. Wanti ani qabxii kana kaaseef, dubbii kana si gaafadheefi, qabeenyi guddichi nuti guyyaa qiyaamaatiif qopheessinu, siinqiin bareeddoon nuti qabannee qabrii ittiin seennu qalbiidha. Guyyaa tokko gaaffii dhugaa ka soban taane of gaafattee beektaa? Dhuguma qalbiin kiyya kun qalbii qabrii tolumu? Qabrii qalbii qabriin tolle jettee of gaafattee beektaa? Ibn al-Qayyim al-Jawzii waan sin jedhu, min saydaliyyati, faarmaasii isaa Addaa'u waddawaa kitaaba jedhu keessatti waan sin jedhu, qalbii makee ilaalee jedha Ibn al-Qayyim. Haaluma amma qalbiin kee jiru qabriin kee jirti jedhe. Yoo qalbiin kee qalbii caffee iimaanaa ta'e, qabriin keetillee caffee jannataati jedhe. Yoo qalbiin kee qalbii munaafiqummaa fi ma'siyaan itti tuule, kallaa bal raana alaa quluubihim irratti tuulamee ma'siyaan haguuge ta'e, wakadhaalika qabruka hufratun min hufari niiraan, boolla ibiddaati jedhee, baatiraa daabboo itti bilcheessan jechuudha. الحسن البصري رحمة الله عليه: ابحث قلبك في ثلاث مواطن، bakkuma saditti qalbii tee check of godhi jedhe. Jirti moo duute? Dhukkubsatte moo fayyaa qabdii? Bakkuma sadii qofatti of laali jedha Hasan al-Basri, min saadaati taabi'iin rahimahullah. Jalqaba, inda samaa'i al-Qur'aan, yeroo Qur'aanni qara'amu, ma'anaa isaa beeyte beekuu baatte, Qur'aanni wayta qara'amu, Qur'aana jechuun Kalaama basharaatii miti. Haasawa makhluuqaa yookiin uumamtoota ardiif samii keessa jiruuti miti. Haasawa Rabbiiti. Kalaamuhu min sifaatihi. Qur'aanni wayta qara'amu ma'naa isaa beekuu qofaa miti kan nama boochisu. Qur'aanni yukallimu kulla khaliyyatin fiik. Seelii, dhiiga, morgaya, lafee, foon qaama kee keessa jiru hunda dubbisa. Li'annahu sababni kalaama kanatu kalaama isa foon kee uumeeti. Isa lafee kee uumeeti, morgayaa fi seelii kee uumeeti. Yeroo Qur'aanni qara'amu qaamni kee yoo socho'in, bakka Qur'aanaatitti yoo rifatin, ta'thiir effektii wahii yoo sirratti hin dhagahamin, of laali jedhe. Lammaffaa, fi majaalisi dhikri, bakka da'waa gorsatti godhan, qorsa namaa kennan, dawaa imaanaa namaa kennan, ulamaa'ni, sheekonni. Masjida dhuftee, bakka da'waa dhaqxee, bakka muhaadaraa dhaqxee, jijjiirama wahii ofirratti hin argin, socho'iinsa qaama keetii. Bakka lama jedhe kun. Inni sadaffaa, waqta al-khulwa, yeroo kophaa kee jirtu, yeroo adda baate, wayita ijji Khaaliqaa qofti si agartu. Ijji makluuqaa ilma namaa sin agarre, arrabni ilma namaa dhaqqabee si faarsuu fi si faansuun dhaqqabne sanitti kophaa kee wayita jirtu, yoo miirri imaanaa, miirri aakiraa, ka guyyaa qiyaamaa, ka qabrii, ka qalbii isa dhugaa keessa keetiin ka'in, fa'lam anna albaaba muglaq, balballi kee, hulaan tee cufaa jirti, dafii of dhaqqabi jedha Alhassan Albasriin rahimahullahu rahmatan waasi'a. Sadarkaa kana maaliif qalbiin barbaachisaa ta'e? Rabbiin Qur'aana keessatti ala lisaani Ibraahiim alayhi salaam qaal: yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Guyyaa qabeenyaa fi ilmaan bu'aa takka hin buufnedha Rabbi guyyaan qiyaamaa. Illaa man ata Allaha, nama Rabbitti dhufe malee. Maal fidee? Biqalbin saliim, qalbii qulqulluu fidee dhufe malee jedhe Rabbi. Asitti nama salaata nagayaa fidan jenne, sooma nagaya bareechisee fidan jenne, hajjii bareechisee fidan jenne. Hin bareechisinii mee beeki. Kun hundi isaa akka waan saamunaa gosa adda addaa liyagsila alquluub, qalbii kan haa dhiquuf godhameeti. Guyyaa qiyaamaa qabxiin guddichi barbaadame onnee nagayaa, qalbii nagayaa tan shirkirraa qulqulloofte, Rabbii wajjii waa gabbaru yookiin Rabbuma dhiisanii waan biraa gabbaru, bid'aadhaa fi waan dur hin jirree shari'aa keessa sammurraa uumanii shari'aa Rasuula Rabbiititti faalanirraa nagaa bahe, ma'asiyaa kabaa'ira gurguddarraa nagaa bahe, sagaa'ira xixiqqoorraa nagaa bahe kana qabattee dhuftutu dhufutu guyyaa qiyaamaa milkaa'ina irraa tokko. Iccitiin qalbiin sadarkaa kan argateef maali? Ulamaa'ni waa gara 20 lafa ka'an. Sanirraa tokko, annahu malik, qalbiin mootiidha. Amiirul jasad, hoogganaa qaamota kanaati. Yoo harki rukute kan irraa gaafatamu qalbiidha, isatu fedhe. Yoo miilli dhiite kan irraa gaafatamu qalbiidha, isatu fedhe. Namni tokko osoo deemu karaa lamatti dhufee keessaa tokko filatee itti deemu, namtichaa miti ka waan kana godhaa jiru, qalbiidha. Ajajni qaamotaa guutuun guututti qalbii irratti rarra'a. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam, alaa inna fil jasadi mudghatan, dhagayaa jedha Rasuulli Rabbii, qaama namaa guddaa kana keessa mudghatan, kutaa foonii mura gurshaa xiqqoo namni alanshaaf foon muree afaan kaa'atu fakkaattu takka jira jedhe Nabi Muhammad. Bifti qalbiilee sanuma fakkaatama, waan dhiiga fakkaatuu fi alanshaa namni alanshi fakkaata. Rasuulli Rabbi hadiisa kana keessatti waan xibbii fayyaadhaan wal qabatullee lafa kaa'e. Rasuulli bara fayyaan sadarkaa har'a irra gahe kanarra hin gahin, nagaaf rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu. Alaa inna fil jasadi mudghaa, qaama namaa kana keessa kutaa foonii xinnoo takka jira Rasuulli. Mudghaa idaa saluhat, yoo foon xiqqoon sun tolte, isiin sun dhiqamte, bareedde, quality bareedduu qabaatti, salaha aljasadu kullu, qaamni guutuun isii faana tola jedhe Rasuulli. Yoo isiin sun achii badde, kararraa mayxe, dhukkubsatte yookiin faalamte, dhoqqoofte, dhukkoofte, fasada aljasadu Kullu qaamni guutuu wayta san bada jedhe Rasuulli Rabbi. Wanti isii isiin sun jedhan Rasuulli alqalbu qalbiidha jedhan. Ajajoonni ma'siyaa ta'e, khayrii ta'e, arrabsuu ta'e, faarsuu ta'e, rukutuu ta'e, rukuttaa namarraa qabuu ta'e, gad deemsa ta'e, ol deemsa ta'e hundi ka itti gaafatamu qalbiidha li'annahu al-malik mootii qaamaati qalbiin. Lammaffaa al-hadaful mushtarak qalbiin goolii sheeriiti. Goolii sheerii jechuun maal jechuu? Al-hadaful mushtarak. Goolii tokko jira qaama namaa kana keessa. Gooliin sun qalbii jennaan. Shayxaanni illee gara goolii taphata. Goolii qalbii kanatti. Malaa'ikaalleen gara goolii kanaa taphatti. Malaa'ikaan si kana khayrii sitti galchitee, khayrii war si barsiiftee, hojii gaggaariidhaan akka ati leenji'amtee sadarkaa bareedduu dhaqqabdee sadarkaa malaa'ikaa dhaqqabdu yookiin malaa'ikaa ol dabartu feeti malaa'ikaan. Khayrii si laaffisuu, araarama Rabbii si kadhatuu, si bira dhaabbatu malaa'ikaan. Alhadaful mushtarak malaa'ikaalleen qalbii tana barbaaddi. Khayriidhaan dalaguuf. Shayxaanni illeen xiyyeeffannaan isaa harkatti hin fiine shayxaanni harka ma'asiyaa dalasiisutti hin fiigu. Ija ma'asiyaa dalasiisutti hin fiigu. Hin beeka shayxaanni sirritti beeka. Bakka tokkocha yoo qabatan hiddi guutuun nama faana socho'u. Waan beekuuf bakki guddaa shayxaan irratti xiyyeeffatu qalbiidha. Jalqaba balbala wanni inni ittiin dhadhahu waswasaadha. Waswasaadha rukuta dura. Gaafa waswasaa jalaa ati balbala bante ibaadaa kee daaraa godhachi booda seenee. قال أبو حامد الغزالي وهو من أطباء القلوب في كتابه إحياء علوم الدين كستي أبو حامد الغزالي محمد بن محمد بن محمد بن أحمد مكان إساء رحمة الله عليه وأنجلي أكما منا سورة في سرين جرت ملائكة الرحمن هنسيني قوم قلبي مأسيان سرين آكي سادتو sareen ay keessaa dutu sareen tun saree zaataati miti. Saree ma'asiyaa gosa adda addaa taaboota taabota as keessaa dutu jechuudha. As keessa taa'u imaanni illee hin seenu jedhe. Rahmatullahi alayhi. Alhadaful mushtarak. Goolii sheeriidhaan taphatamu malaa'ikaalleen gara qalbii taphatti. Sheexaanillee gara qalbii taphata. Ka keessaa ati deeggartee barranyaa yookiin immoo kan goolii tiksu imaana kee jalaa gorsite yookiin ati tokko jalaa gorteen keessa bu'a. Ka keessa bu'e sun immoo haga sadarkaa jahannam si buusu si geessa. Lama. Sadaffaa xahaaratuhu sharxun lidukuulil janna. Qalbii qulqullaa'u malee nam tokko jannata hin seenu. Qulqullinni qalbii ulaagaa jannata ittiin seenan irraayi. Haga fedhe qaamni najisaa'u. Innamal mushrikuuna najas. Wanti Rabbii warri natti kafare. Mushrikni warri na wallaale na waakkate. Najisa jedheef Rabbii najisa jismiitii miti kan inni baanu. Najisa qalbiiti. Najisni sareetii fi nama sareen qaama isii guututu najisa. Fi asahi qawli ulamaa. Saree haga feete yoo dhiqaa oolte hin xahaartu. Namni shirkiidhaan duniyarraa deeme illee ma'siyaa wahii jahannam irraa baasee wanni inni xahaaru hin jiru. Isumatu ayna najaasa. Isumatu najisa. Fincaan wayi dhiqama. Fincaan yoo wahirra bu'e irraa dhiqama malee fincaan mataan isaan dhiqamu. Sababa kana mushrikni najasa wanti Rabbi jedheefi najisummaan asitti baanu najisummaa qalbiiti qaamaati miti. Isa qalbii ka ilaalchaa ka kufrii sani ka Rabbi waakkatu ka keessa baana. Sababa kanaan namni tokko lan yadkula ahadun illaa nama qalbiin isaa akka aananii adii malee nam tokko jannata hin seenu. Bakki qalbiin itti dhiqamtu laga shani. Layni tokkoffaan laga toobaati. Yoo har'a abbaan dammaqee of beekee laga toobaa dhaqee dhiqate Rabbi isaa araarama ulaagaa toobaa guunnaan. Lammaffaa lagni tooba lagni maasiyaadhaa itti dhiqatamu laga balaati. Fitnaan si bu'u, dhibeen si tuqu, hatta shawka qoreen si waraantullee yoo ati nama Rabbitti amane taate illaa kaffara Allahu bihaa min khaxaayaahu maasiyaa isaa Rabbi qoree isa waraante dhakaa isa rukute Birciqqoo isa waraante isa yookiin isa dirte wahiitiin Rabbi ma'asiyaa irraa dhiqa jedhe. Ilmi si jalaa du'uun, manni si jalaa gubatuun, pirojektii wahii ati dhaabde lafa si harkaa bittinnaa'uun, lafti kee si harkaa hatamuun, musiibaan adda addaa garuu musiibaan diinii asitti musiibaa addaati. Walaa taj'al musiibatana fi diinina. Yoo imaanni guutumatti hatame immoo mata duree biraati sun. Ma'asiyaan rakkoon adda addaa fitnaan balaan adda addaa sirratti wal gahu. Konkolaataan siin garagalu Rabbi si haa tiksu. Mabraatiin si qabu Rabbi si haa tiksu. Dhukkuba adda addaa kun hundi wantoota ma'asiyaa namarraa dhiqurraayi. Laga ma'asiyaa isa lammaffaa ulamaa ni jedhan. Lagni ma'asiyaa sadaffaan irraa dhiqamu immoo alqabr qabriidha. Waliyaadu billaah qabriin bakka ma'asiyaan itti dhiqamurraa tokko. Ibiddi qabrii keessa jiraatu binassin min alqur'aani والسنة تواترت به أحاديث نبينا صلى الله عليه وسلم. حديث النبي محمد دي سني صدركا متواترة قطعي برقه إبد جهنم قبل كيست أرقمو يوكي جنن أرقمو.